Wow. Namoota addaan asitti argadhe. Akkam jirti? Nagaa jirti. Akkami? Nagaadha. Akkam? TikTok irratti na beektu? Ol barra, rakkoon qabu. Ati hoo na beektaa? Anis hin beeku. Atoo? Anillee. Maarree, ani TikTokii koo irratti niif mucaa Sikkoo Mandoo jedhama. Gaafii tokko sin gaafadha. Waa'ee magaalaa Asallaa sin gaafadha. Waajjira bulchiinsa magaalaa Asallaatirraa kaasee hamma godina mana murtii godina Arsiitti yookaan immoo hanga ganda afuriitti karaan fullaasu kuni maqaa goota Arsiitiin mogga'ee, goonni sun eenyu jedhama? Maqaa eenyuutiin mogga'e? Leenjisoo Diigaa. Ati hoo? Ani hin beekne. Ishi, atoo? Daandii Leenjisoo Diigadha. Yaali mee an biraa. Haa ta'u, ulfaadhaa, kabajamaa, Leenjisoo Diigaa miti. TikTok irratti ilaaltu, Asallaan hagam bareeddime? Uumaa baay'ee bareeda. Asallaa jecha tokkoon ibsime, akkamitti ibsite? Asallaa baay'een jaaladha garuu. Isti, atoo? Asallaa magaalaa akkamiiti? Magaalli Asallaa magaalaa bareeddudha. Haalli qilleensaa isiis baay'ee mijataadha. Walumaa galatti bakka magaalaa adda taate. I think koriidarri magaalaa Asallaa keessa hojjetameera. Baay'ee das nama jedha. Isinitti tole? Amma nutti toleera. Yeroo duraa san gaafa diigamu baay'ee nutti hin tolle ture. Egaa hojjetame booda immoo iddoon ta'anis yoo deemtullee sirnaan irra deemtaa, dhiibbaan qabu jechuudha, namni ol hin cinqu. Wow, ijoollee shamarran. Isti, ati hoo hagam sitti tole mee magaalaa Asallaa koriidarri kun akkanatti hojjetame, ati immoo addana teessee bashannana enjoy gochaa jirta, hagam sitti tole mee? Baay'ee natti tolee jira. Magaalaan teenya fooyya'aartii, guddinni hin jira jedhaa, baay'ee natti tolee jira. Thank you, ulfaadhaa, kabajamaa, horaa bulaa deebana. Hayyee. TikTok irratti na beektu? Ol barra, rakkoon qabu. Ati hoo na beektaa? Anis hin beeku. Atoo? Anillee. Maarree, ani TikTokii koo irratti niif mucaa Sikkoo Mandoo jedhama. Gaafii tokko sin gaafadha. Waa'ee magaalaa Asallaa sin gaafadha. Waajjira bulchiinsa magaalaa Asallaatirraa kaasee hamma godina mana murtii godina Arsiitti yookaan immoo hanga ganda afuriitti karaan fullaasu kuni maqaa goota Arsiitiin mogga'ee, goonni sun eenyu jedhama? Maqaa eenyuutiin mogga'e? Leenjisoo Diigaa. Ati hoo? Ani hin beekne. Ishi, atoo? Daandii Leenjisoo Diigadha. Yaali mee an biraa. Haa ta'u, ulfaadhaa, kabajamaa, Leenjisoo Diigaa miti. TikTok irratti ilaaltu, Asallaan hagam bareeddime? Uumaa baay'ee bareeda. Asallaa jecha tokkoon ibsime, akkamitti ibsite? Asallaa baay'een jaaladha garuu. Isti, atoo? Asallaa magaalaa akkamiiti? Magaalli Asallaa magaalaa bareeddudha. Haalli qilleensaa isiis baay'ee mijataadha. Walumaa galatti bakka magaalaa adda taate. I think koriidarri magaalaa Asallaa keessa hojjetameera. Baay'ee das nama jedha. Isinitti tole? Amma nutti toleera. Yeroo duraa san gaafa diigamu baay'ee nutti hin tolle ture. Egaa hojjetame booda immoo iddoon ta'anis yoo deemtullee sirnaan irra deemtaa, dhiibbaan qabu jechuudha, namni ol hin cinqu. Wow, ijoollee shamarran. Isti, ati hoo hagam sitti tole mee magaalaa Asallaa koriidarri kun akkanatti hojjetame, ati immoo addana teessee bashannana enjoy gochaa jirta, hagam sitti tole mee? Baay'ee natti tolee jira. Magaalaan teenya fooyya'aartii, guddinni hin jira jedhaa, baay'ee natti tolee jira. Thank you, ulfaadhaa, kabajamaa, horaa bulaa deebana. Hayyee.